waaqayyoon gammachiisutti jabaadhu dhamay amantiidhaan waaqayyoon gammachiisuun kan danda'amu amantiidhaan jedha macaafu ያለ እምነት እግዚአብሔርን ደስ ማሰኘት አይቻልም ይላል ዕብራውያን 11:6 ላይ አመንቲ በሌ waaqayyoon gammachiisuun hin danda'amu amantii qabaadhaa amantiin immoo Yesuus amantii jechuun makaana Yesuus jechuu miti amantii jechuun mulu wangeela jechuu miti amantii jechuun waldaa warra abbootii mul'ataa jechuu miti amantii jechuun masarra Kiristoos jechuu miti amantii jechuun waldaa raajotaa waldaa ergamootaa jechuu miti amantii jechuun Yesuus jechuudha amantii qabaadhaa amantii sana waaqayyootti gammada waaqayyo ilma isaatiin gammada Gabrieliidhaan sittin gammadu Mikaa'eliin sittin gammadu Maaramiin sittin gammadu dhageessa namoonni bara gara dhumaatti waan waaqayyoon jaallachuu caalaa waan isaan gammachiisu jaallatan ta'uuf jiru jedhe egaa isa xumuraa akka bakkeedhaan mul'atutti sei kun akka natti tolu siniti waan ajaa'ibaati akka bakkeedhaan mul'atutti suufii isaanii gaafa laalan akka bakkeedhaan mul'atutti fuula isaanii gaafa laalan akka bakkeedhaan mul'atutti arraba isaanii isa dubbatu gaafa laalan isa faarfatu gaafa laalan arraba isaanii isa lallabu gaafa laalan akka bakkeedhaan mul'atutti arraba isaanii isa raajii raaju gaafa laalan akka bakkeedhaan mul'atutti mana isaanii isa dhagaadhaan bareedee ijaarame gaafa laalan akka bakkeedhaan mul'atutti madrakii waldaa isaanii isa baay'ee bareedu sana gaafa laalan akka bakkeedhaan mul'atutti saawundi siistemii waldaa isaanii keessaa gaafa laalan nama waaqayyoo fakkaatu akka bakkeedhaan mul'atutti humna isa nama akkasii keessa jiru garuu hin ganu humna isa nama waaqayyoo keessa jiru hin ganu garuu nama waaqayyoo fakkaatu humni nama waaqayyoo keessaa maalidha beektu humni nama waaqayyoo keessaa seexana yisiisaa ooluu jechuu miti humni nama waaqayyoo keessaa dhukkubsattoota tarree galchanii you are free jechaa ooluu duwwaa miti humni nama waaqayyoo keessaa Yesuusidha humna isa nama akkasii keessa jiru immoo hin ganu inni jedhu Yesuus isa keessa jiru ganu jechuudha malee waan biraa jechuu miti hiilingii keenya profeesii keenya tiichingii keenya jechuu miti piriichingii keenya jechuu miti ayidallam humna isa nama akkasii keessa jiru hin ganu kan inni jedhu humni nama waaqayyoo keessa jiru Yesuus Kiristoosidha Yesuus Kiristoos humna waaqayyooti humna sana ganu jedha eenyuun ganan jechuudha Yesuusiin gananii jechuudha warra akkasiirraa fagaadhu haleluuyaa ergaa gosa dhumaati amma ammaatti warrootan dubbachaa oole warrootan isinii dubbisaa oole warrootan isinitti himaa oole kanarraa fagaadhurraa maaliin amalaan fagaadhu jireenyaan irraa fagaadhu deddeebiin irraa fagaadhu nama waaqayyoo ta'i Daawit ilma isaa Solomooniini obboloota ko Daawit ilma isaa Solomooniin akkas jedhe yaa ilma ko Solomoon nama ta'i jedhe piroofeesera ta'i hin jenne nama ta'i jedhe dooktara ta'i hin jenne nama ta'i jedhe Solomoon tajaajilaa ta'i hin jenne nama ta'i jedhe raajii ta'i hin jenne nama ta'i jedhe mootii biyya bulchu ta'i hin jenne nama ta'i jedhe ergaanan isii qabu sakana yaa nama na dhagaa jirtu nama ta'i waaqayyo akkati nama taatu barbaada akkati qalbii namaa qabaattu barbaada nama keessaa immoo nama isa amanate akkati taatu barbaada nama keessaa immoo nama inni keessa jiraatu akkati taatu barbaada nama keessaa immoo nama mana qulqullummaa isaa ta'e barbaada nama keessaa immoo nama jabaatee dhaabate barbaada nama keessaa immoo nama isaaf bule barbaada nama keessaa immoo nama faansaa ta'e barbaada nama keessaa immoo nama isaaf bitame barbaada isaaf bitami isaaf jiraatu isaaf buli isaaf gadi jedhi biyya lafaa jalaa seexana jalaa du'a jalaa jireenya gadhiisii jalaa har'uma yeroo sagalee kana dhageessu dafiiti jalaa bayi miliqi jalaa anatu caalaa jalaa ofittummaa jalaa of jaja jalaa of tuulummaa jalaa of arguu dhabuu jalaati dafi ammuma yeroo kana dafi jalaa bayi Yesuustu sitti dubbachaa jira lolaa miti Yesuustu sitti haasa'aa jira lolaa miti elaa Yesuus akkasiin jechaa jira elaa Yesuustu jalaa bayi siin jechaa jira
Yesuus tu du'a jalaa ba'isin jechaa jira. Ilaa Yesuus tu badiisa jalaa ba'isin jechaa jira. Ilaa Yesuus tu du'insin jechaa jira. Ani sii du'eera. Ani gatii sii kaffaleera. Ani du'a kee sii du'eera siin jechaa jira. Koot. Amen. Koot gara Yesuus koot. Raajiin addana keessa jirtu dafii qalbii kee geeddaradhu. Amen. Wangeelaawii qalbii kee geeddaradhu. Apoostilu qalbii kee geeddaradhu. If Amen. there is bishop, qalbii kee geeddaradhu. If there is pastor, qalbii kee geeddaradhu. Singers, elders, qalbii kee geeddaradhu. Deebii gara Waaqayyoo. Amen. Gara humna Waaqayyoo isa ganaa jirtu sagante sanaatti deebii. Amen. Galanni siif haa ta'u. Amen. Ati Waaqa jiraatu, Waaqa bara baraa, Amen. Waaqa guddaa, Waaqa jabaa. Amen. Jaalala keessa ho'aa, jaalala keessa guddaa, jaalala keessa ho'een qabbanoofne, jaalala bara baraatiin nu jaallatte. Warra jaallatte gara kara fayyinaa kanatti nu fiduudhaaf situ jaallate malee nuyi jaallannee hin dhufne. Situ jaallatee nu fide. Yes. Nuyi jaallannee gara du'aa utuu deemaa jirru ati immoo jaallattee gara jireenyaatti nu deebifte. Nuyi jaallannee gara dukkanaatti ati immoo jaallattee gara ifa bara baraatti nu deebifte. Nuyi jaallannee jallina keessa utuu deddeebinu ati immoo jaallattee gara qajeelummaa keessa guutuu sanatti nu fidde. Yeroo kanaa jalqabee Gooftaa sin kadhadha. Obboloota as keessa jiran obboloota dhiiraa, obboloota dubartii as keessa jiran hundumaaf sin kadhadha. Warra afaan kee ta'anii siif hojjetan, warra afaan kee ta'anii madirakii irra dhaabbatan har'aa jalqabanii ulfina kee qofa akka tajaajilan, wangeela qofa akka lallaban, dhugaadhaaf akka jiraatan, qajeelummaa wajjin akka walii galan, ifti isaanii deebi'ee akka hin dukkanoofne, utuu faarfatanii akka hin sirbine, utuu lallabanii akka hin sirbine, biyya lafaaf akka hin hojjenne, biyya lafaaf deebi'anii garba akka hin taane, birmadummaa isaanii keessa jiraachuu akka danda'aniif yeroo kanaa jalqabee sin kadhadha. Ayyaanni kee yoo namaaf baay'ate nama dandeessisa. Ayyaanni kee ilmaan kanaaf haa baay'atu. Hafuurri kee jabeessee ilmaan kana haa dhaabu. Harki kee maqaa Yesuus Kiristoosiin jabeessee ijoollee kee kana haa jiraachisu. Haa dhaabu fuula kee haa jiraatan. Haa dhaabu fuula kee haa dhaabbatan. Maqaa Gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin guyyaa kanaa jalqabee milikkita haaraa ofirratti argan. Warri sagalee kana amananii fuula kee irratti qalbii geeddaratan. Warri sagalee kana amananii fuula kee irratti yaada garaa isaanii geeddaratan. Har'umaa jalqabanii jireenya haaraa jalqaban. Deddeebii haaraa jalqaban. Maqaa Gooftaa maqaa isa ittiin nu jaallatte maqaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Eebbifamaa ayyaanni Waaqayyoo yeroo hundumaa isiniif haa baay'atu. Baay'een isin jaalladha. Utuun guyyaa guutuu taa'ee lallabe nan jaalladha hin fixu. Eebbifamaa raajonni baay'een as keessa jirtu. Lallaboonni baay'een as keessa jirtu. Ergamoonni baay'een as keessa jirtu. Baay'een keessan iddoo kana keessa madirakii adda addaa irratti hojii Waaqayyoo hojjettu. Waaqayyo Gooftaan koo isin haa eebbisu. Bakka jirtan, lafa jirtan, waldaa keessa jirtan, magaalaa jirtan hundumaatti dhugaa dubbii Waaqayyoo dhoksaa malee osoo duuban jedhee warra sirban ilaaltanii, warra dhuganii machaa'an ilaaltanii, warra ejjatti kufan ilaaltanii, warra hammeenya godhan ilaaltanii, warra osoo madirakii irra jiranii jallinaan namoota miidhan ilaaltanii, Gooftaa dhiiftanii duubatti hin deebi'inaa. Gara fuula duraatti adeemaa. Isaan kun mallattoodhuma waa'ee bara dhumaatiif jireenya isaanii irratti argamedha waan ta'eef. Isaan kun murtoon dhumaa sun warra jireenya isaanii hin xumurame waan ta'eef isaanii ilaaltanii karaarraa hin kaatinaa. Erga abaluutiin jedhinaa. Ati erga Yesuusii nama taateetta. Ati erga Yesuusii jireenyatti dhufteetta. Jireenya isatti dhufte sana hin gadhiisin. Isa qabde sana jabeessi eegi. Waaqayyo Gooftaan ayyaana isaa isiniif haa baay'isu. Eebbifamaa baay'een isin jaalladha. Taliila. Ergaa qabdan yoo qabaattan. Baay'ee jaalladha si kabanya sagalee sadeen gaddaa caalaa si natti toleera. Haalli kee hundumtu Waaqayyo guddaa si haa eebbisu. Hafi jiraadhu siin jechuun barbaada boleessa koo. Ameen. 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 Baay'ee ergaa barootaa hundi keenya jabeessee gadi kannaafu bara jechuun walambisuudhaaf yeroo itti qabsoon bakka hiiki paasterii kana bakka hiiki paasterii
Dhalotaaf galaa barbaachisu kennuudha malee paasterii maqaa baatanii naanna'u miti. Paasterii jechuun tikseedha. Tiksee immoo maal nyaatti ijoolleen maasii isa kamii karaa kamitti qilleensee eessaan daawwiina malee. Badhaafati immoo nu nyaachifte mini masoobii masaan nu jala keesse masoobii masaarraa buqqifadhaa nyaadhaa jette. Naajiraat nama guddaa. Eebbifamisiin jechuun barbaada ulfaataa fi jiraata. Thank you. Eebbifame nama Waaqayyoo nama guddaa nama harki Waaqayyo duukaa jiru Waaqayyo baraaf jireenya kee haa eebbisu umurii kee haa eebbisu tajaajila kee haa eebbisu. Ameen. Baay'ee si jaallannaa kabaja guddaa si qabna nuti toleera gooftaan baraaf jireenya kee haa eebbisu ammasii adda argadhu gara deemtu hundumaatti adda siif halaatu Waaqayyo keessatti alaatti xinnaa biratti guddaa biratti beekaa biratti wallaalaa biratti adda siif halaatu Waaqayyo adda argadhu ammas. Ameen. Eebbifame ulfaadhu. Thank you. So ayyaanni isaa dachaa asirratti baay'atu. Baay'ee barumsi keessan yeroo baay'ee nama quubsu barumsi keessan dhugaa turran ooltan illee nutti tola haaluma malee. Naa Waaqayyo isin eebbisu dachaa eebbifama baay'ee isin jaallanna baay'ee isin kabajna nu jiraadha. Eebbifama barsiisaa lolaa Waaqayyo baraaf jireenya keessanaa eebbisu eebbifama alli manni keessanaa eebbifamu tajaajilli keessanaa eebbifamu umurii Waaqayyo sinuufaa dheeressu gooftaan koo ayyaana isaa dachaa siniif haa dabalu dhugaa barumsi keessan baay'ee tokko nama jaara. Osoo halkaniif guyyaayyuu nama barsiistanii hin quufameen dhumu gooftaan koo sinaa eebbisu eebbifama umurii nuuf dheeradha Waaqayyo sinaa eebbisu. Eebbifamtaniittu paaster illee teelina keessan qaqqabadde garuu eebbifamtaniittu. We are sessioned out the way. Access vision all the way for legends. I create the ones I heard legends we for the way God. The north of just be with the west. Actually, God our hexes. We are the one. Thy hairs legends. We follow the vision by icons decisions. We he creates the surgeons. Thy fried on the one. After ours legends we have to wait. Be thy in another we got access. We and another way just by heroines. Laxus one. Laxus just laid. For actual for our heirs laid. The our wind be just like church for the bed we got. He creates a sage. The name for high evidence before in another we got access out we taken the way in a lot of virgins my brethren. I didn't know the ways the child there. I go I harvest. Levi turns for the bed we have carried. Mary's lanes with that one with the addition our hexes when he wore hexes our delight be ed we God our hairs lay just don't win for light just by head ones right goes the child the one be ed with a four let's ever just like this my God I are no the one no the gents I actually got our hairs lay just with the four legends. Hallelujah. Amen. God bless you. Amen. We got access healers. We defled just my heroin. And then now for like this jet station that we know for like the V God. Actually for like the God. He in the narrow stages. We dot win for like the be every. We can session that one. Our hairs, our deliver, our heaven we be not we extremer. High daily slaves. The actually for like just holiness. Amen. My vein one. My vein is just like you said. Access curious. Amen. We don't want for like the gods. Every for like just like our God does after we that men for like just said. Amen. And then everyone there's we for like just be God and another's sex fire at just my brain ones.
relaxation, be the honest, be any failure just say. Relaxation our I are. We every just like God and an hour for excellence that next age. Do you anyone? Did you need it for Elijah's ire? We God asked a lady for Elijah's my brother in the light. Exercision to the honest. I vowed we God saw the wind for Elijah's me Edwin God. Thank you, Jesus. Amen. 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 Eebbifam ta'e si haa eebbisu gooftaan. Haleluuyaa. Amen. Amen. Eebbifama. Amen. Yaadni Waaqayyoo siifis akkasuma. Sifa dabalamu. Inni Waaqayyoo jireenya Amen. keenyaa jiraatu. Amen. Amen. Haleluuyaa. Eebbifama hundumti keessan eebbifamtaniittu. Yaa'u isinii kun hin barbaachisu kan keessan miti waan ta'eef gooftaan isin haa eebbisu. Afaan haaraa miti jechaaf jala paaster itti himaa. Waaqayyo sinaa eebbisu. Eenyuufis hin ta'aayyu. Bara keessan Waaqayyo haa eebbisu. Dhugaadha. Durumayyuu yaa barumsa keessanii fi dibata sanin irra jiruudhaaf ogaa baay'ee keessi koo itti boqotaa baay'een sin kabajaa yeroo hundaas immoo yaada kana sinii kenna. Dhugaadha sirriima dibanni paasterummaa isaa fi humnichi wal madaalaadha bakka iddoo sirriirra bu'ee isa jedhame akkuma sanyii facaafamu suni. Yeroo akkas ta'u paasterummaa dubbii isaatiin barsiisa isaatiin yeroo akkasitti calaqqisu dhugaa. Dhaloonni si wajjin yoo waldaa waaqessan si wajji waaqessanii dhugaa warra carroomedha jechuun barbaada. Waaqayyo sin haa eebbisu eebbifamaa. Waaqayyo sin haa eebbisu ajjaadha. Dhimma torbanarraatii fedhee kan seene torbanarraa waliin turre miti lammi. Iyyee dhugaadha. Dhimma waldaa warra wangeelaa makaana Yesuus dirree dawaa sanaa fedhee kan seene dhimmi isaanii immoo har'a walgahiirra jiru sababii ta'eef har'a haasa'uu hin dandeenye yoo galgalafaa ta'e malee. Kanaaf jedheen sagalee Waaqayyoo qooduuf deebi'ee gooftaan isin haa eebbisu wangeelaawii hiitame. Abid Pastor, nagaan isiniif haa ta'u akkam jirtu? Akkam nagaadhaa? Jira galata Waaqayyoo baay'ee natti toleera. Anas personaalii baay'ee gammadeera. Waaqayyoo waa'ee keessaniif galataa fudhatu. Dhugaa baay'ee namatti tola Pastor itti eebbifameera jalan ture. Dhaggeeffadheera obboloota hunda keessa Waaqayyo sin eebbisu eebbifamaa dhugaa baay'ee waan namatti toludha. Amma dubbannoon olitti nutti toleera. Dhugaa galatooma. Ameen eebbifamaa daandii irratti natti fakkaata. Makuroomaa naannoo gaarmentii gahaan jira utuun gaarmentiin gahinan dhaabadhe. Ergaan lafatti namatti dhufutti nama dhaaba egaa akkasuma. Akkas. Sagalee manama dubbachaa oolee kana dubbachuu waan narraa eegamuuf. Karaa deemuun dhaabadhee waan ta'eef naa eebbifamaa hundumti keessaniyyuu yeroo biraa bal'inaa walitti deebi'e. Tole jinii bilbilaan ture gidduu kana immoo hin kaasne guyyaa lama bilbileera. Yoom naa bilbilte? Guyyaa tokko naa bilbilte? Maal kaleessa iyyuu bilbileera. Bilbileera. Qidaames kaleessas bilbileera. Anoo bakkuma kadhata koo sana hin jira. Walii bilbiloo isii bilbilamee ture mini adulaanaarra. Adulaalaadhaa yoo wantichi Adaamaarra natti fakkaata. Adaama. Paasterii. Taliila. Eessa jirta Taliila? Naa barreessi lafa jirtu. Gaarmentii gaheeram.
we are accession to the one for the one. Directly for the just like we got for the B, mere for just actually good accuracy, further doubt next ways, creatures you are loudness may actually got for other ways for just like just naturally got for the B and when. Duty slays also actually got for light B dot and another for like just accretions we even or accents we just vibrate with God, create the with each others, lays out one after we ever be God and grace our delays due to net for like just be great our hoaxes violate and out men for like just be increase the science recession out when 1 hour hexen with the twins be father be God access soyans identity twins living with him we are we girls hexas my brain we gaussy يان أدل نور حزين والنئك البنيروس لا يأتأسن يخل آجن يكل نير حزيل لولا النئيبر حفتلان من والدلكير أسل لا أجان والدلامين والسلقي ليلنا محفتل ونسر حاجئين خيرات ولا سرات يا لا أدحني قل إسعر بت وسن عاجئين مرات أقول لا لا أدعو التاني خير رسول الله إبانا والشيء الوضر حفتني وحليك لا لبيتون we are like just we go and we actually shows a lie and another was after we got decree the one actually for like the B dot access win reverse just legends we got actual got legs after when the flood be you say and win for light even win even just light we got access theory for the just lightness be the when after when we grind for the just light we are doxation and for the be unwell just we God actually says our ladder ways we define the next session that the beat want to say God actually phone. I like to suggest my grandfather when said. Namoonni as keessa jirtanii gaaffii isinitti hin ta'inii waan amma dubbataa jiru kuni gaaffii kan isinitti humaaruuf jirtu waan ta'eef gaaffii isinitti hin ta'in jechuun jaalladha. Gaaffii isinitti hin ta'inii anaa fi barumsaan kan naa kenname tun taane isa afaan haaraadha paastariin fa'aa hin beeku gaaffii kan isinitti humaaru jechuun jaalladha. Gaaffii isinitti numin jechuun jaalladha as keessa kan jirtanii gaaffii isinitti numin jechuun jaalladha dhugaa dubbachuu fi afaan kun afaan ittiin akkan ta'e ilumnaa kenname har'a miti kanan jalqabe yoo xinnaate hoggaa tuttu gaaffii maalaa saara kan jedhantu jiru waan ta'eef gaaffii itti uumaa kan jiru namoonni 5 ol kan taatanii gaaffii kan isinitti uumaalu jirtu waan ta'eef hubadhaa hojii ergamootaa boqonnaa 2 irratti barraa'ee kan jirudha malee barumsaan dandeettiidhaan kan fide